Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoo kan jaallattan, Waaqayyo gooftaan caalchisee haga du'a lubbuutti kan isin jaallatu, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii, jaallattoonni ergamoota qulqulloota toloota Waaqayyoo, maqaa Waaqayyo gooftaatiin nagaan isin jedha. Akkam jirtu? Akkam turtanii? Akkam sa'aatii kana geessan? Amiin. Galatoomuun amala isaa kan ta'e maqaan Waaqa keenyaa fayyisaa addunyaa Yesus Kiristoos maqaan isaa bara hanga baraatti kan ulfaate fi kan kabajame ol ol kan jedhanuuf yaa ta'u. Amiin. Maqaa isaa waamnee maqaan ishee kan biraan ganne, biraa ganne kan hin beekne, yoo biraa gannes kan nuuf hin taane, qulqulleettiin qulqullootaa, ati saba hundumaa, gonfoon cubbamootaa, abdiin cubbamootaa, gonfoon qulqullootaa, qulqulleettii Dubroo Maaramii maqaan ishee kan galatome fi ol ol kan jedhee nuuf yaa ta'u. Amiin. Bagaa ayyaanotaa guyyaa har'aa ji'aa fi waggaatiin yaadatamee ooluun sin ga'e. Amiin. Baga waliin nu ga'e. Akkasuma baga ayyaana haadha keenyaa qulqulleettii Dubroo Maaramii kan waggaatiin yaadatamee ooluun sin ga'e. Amiin. Baga waliin nu ga'e jechaa, eebbii araarsummaan kadhannaan haadha keenyaa hunduma keenyarra yaa buluuti. Walaloo gabaabduu "Maaliin si fakkeessuu" kan jettu waliin ilaallaa. Haga xumura walalootti akkana waliin turtan maqaa Waaqayyootiinan isin gaafadha. Kallattumaan gara walalootti. Maaliin si fakkeessu? Maaliin si fakkeessu, gara laafettii koo, toltuu akka gugee, garraamummaan kan kee ija kootu arge. Nama qofaaf miti, sareedhaaf gaddita. Maal jedheen si waamaa? Maal jedheen si waamaa? Arjummaan kee adda. Maal jedheen si waamaa? Arjummaan kee adda. Bidiruu Nohiitii du'arraa siin oollee, otoo ati hin jirree silaa qaata banne. Akka nu jiraannuuf gooftaan si nuuf kenne, du'a bara baraa karaa keetiin oollee, du'a bara baraa karaa keetiin oollee. Ulee Harooniidhaa raajii kana hojjettu, durbummaa fi haadhummaa lamaanuu kan qabdu. Maaluma siin jedhaa, fakkeenya hin qabdu. Yaa haadha uumaa koo, ati nuuf ulfaadhu. Yaa haadha uumaa koo, ati nuuf ulfaadhu. Abboonni darbanii fakkii siif dhabanii, fakkeenya hin qabdu. Ati yaa Maaramii, hiikni maqaa kan kee dammaa fi aannanii. Kanaafan si faarsa daddabalee ani. Kanaafan si faarsa daddabalee ani. Qulqulleettii koo, eenyu kan akka kee? Barbaadeetan dhabee addunyaa kanarraa, fakkeenya siif dhabe, callisuu naaf wayya. Fakkeenyan siif dhabe, callisuu naaf wayya. Mee ka'een si faarsaa, ija koo naaf banii. Baganaa koo kaasee sin faarfadha ani. Na eebbisi jedhee akka abbaa Efreemii, abbaa kee, eebba kee naaf laadhu yaa guggee garraamii. Eebba kee naaf laadhu yaa guggee garraamii. Abbaan kee Solomoon maqaa kee faarfatee, Daawit baganaadhaan si galateeffate, Abbaa Efreem, abbaa Eeriyaaqoos si galateeffate, Efreem qulqullichis waa'ee kee dubbate. Anis nan dubbadha, naaf eeyyami arme. Anis nan dubbadha, naaf eeyyami arme. Gabri'eel samiidhaa waaqarraa ergamee nagaa kabajaatiin nagaa kan siif kenne, Elsaabeet lafarratti nagaa kan siif laatte, kan garaa kee jiru gooftaa ta'uu barte, kan garaa kee jiru gooftaa ta'uu barte. የጌታዬ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። ቀባሪ ሳጡ አዛውንቱ፣ ሂዳስ ወርቁ ሕፃናቱ፣ እሳት ሰደዱን እንድቆም አማልጅኝ ድንግል ማርያም። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። የራቀው ሰላም እንዲቀርበን፣ ፍቅር አንድነት እንዲከበን፣ ከልጅሽ ጋር ነይልን ኑሯችን መልካም እንዲሆን። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። የራቀው ሰላም እንዲቀርበን፣ ፍቅር አንድነት እንዲከበን፣ ከልጅሽ ጋር ነይልን ኑሯችን መልካም እንዲሆን። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። ውሃ የሌለው ምንጭ ሆኖናል፣ መሬት አቅፈን ዘራርተናል። የኢትዮጵያ እናት እመቤቴ፣ ሁሉም ባርክልን በረድኤትሽ። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። ድፍረት ጭካኔ አመፅ መልቷል፣ በጎ ደግ ሰው ካለም ጠፍቷል። ማን መልካም ነገር ያሳየናል? ወደ ማደሪያሽ አቅንተናል። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። የጌታ እናት ማርያም፣ የበረከት ምንጭ የሰላም፣ መከራው በዝቶ ተጨንቀናል፣ ድንግል ነይልን ተማጽነናል። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይቆየን።